Eekroyyee mamma cabbii baga gammadde dhugaa waaqayyo gammachuu nama gammachiisa mi warri siidhaaf gammadde laayik godha nageenyi faraar baqee bakkuma jirtanitti isiniif baay'atu kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqayyo ni nagaa kooti. Egaa yeroo darbee guyyoota darbee keessatti akkuma argitan mamma cabbee abbaan manaa ishee dubartii biraa jaallatee akkasittiin haati isaatillee baay'ee loltee baay'ee isatti dallantee turte jechuudha. Akkasumaan ergasii fuudhanillee walitti deebi'ee daa'imniyyuu haa maramu kiyyaayyuu ta'uu dhiisuu danda'a maal jedhee jechuudha. Maaliif waan isheerraa fagaatuun jechuudha. Kanaaf jidduma kanaan immoo haati mamma cabbeetii fi haati isaa walii galanii walitti araarsuuf murteessan jechuudha. Dhugaa baay'ee namatti tola. Haati ofii dhugaa umrii dheeraa haa jiraattu. Haadholiin kamiyyuu jechuudha. Haadholiin hundumtuu umrii dheeraa haa jiraatan. Dhugaa waaqayyo umrii dheeraa isaaniif haa kennu. Kanaaf haati mamma cabbeetillee araaramuutu isaaniif mala. Araaramuutu isaaniif wayya malee dubbii jabeessuun hin ta'u jettee akkasittiin haati isaa daabboo maal fakkaatu tolchitee argitaniirtu. Daabboo argitanii aadaan keenya akkasi kunu aadaan dhugaa aadaa bareeda qabna. Aadaa bareeda qabna. Amaariffaa haasa'u malee dhugaa ijoollee Oromoodha jechuudha hundi isaaniituyyuu walisoodha. Kanaaf garuu Amaariffaa yoo haasa'anii jara fakkaatu waan ta'eef malee akkasii miti garuu aadaa keenya hin dagannu jechuudha. Mana namaa yoo deeman nama gaafa yoo deeman akkasittiin kun daabboo akkasittiin tolfatanii aadaan keenya akkasittiin deemuu jechuudha. Dhugaa baay'ee namatti hin tolu. Dhugaa baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Egaa mee daabboo haadheesnuti. Mamma cabbee dhiifama gaafatteerti. Maaliif haati abbaa manaa ishee guyyaa tokko dhiifama mucaan koo hin balleessaa isaatiif dhiifama jettee luka isheetirra kufnaanii dhugaa irra tarkaanfattee jechuudha. Hin diddee jechuudha ikruuni. Amma garuu haati ishee immoo maaf irra tarkaanfattee amma fees haa ta'u kan isaa haadha siifis haadha waan taateef irra darbuu hin qabdu ture. Amma garuu irratti kufii dhiifama gaafadhu jettee akkasittiin mamma cabbee irratti kuftee dhiifama gaafattee baay'ee tokko gammadde jechuudha haati isaatillee. Egaa haadha isaatiin araaramanii akkasittiin nageenya buusanii kan isaa immoo itti deema suutanii ka wajjin jirtu suni yeroo ishiin gadhiistetti ishii gadhiisisanii hinuma araaraman jennee yaadna. Waaqayyo walitti isaan araarsuu. Dhugaa bultii jechuun baay'ee hiika guddaa qaba, kabaja qaba jechuudha. Bultii ijaaruu jechuun kabaja qaba. Kabaja ofii yoo diigan immoo hin bareedu jechuudha. Ilkaan hidhii malee hin bareedu jedhu mitiire akkasi. Bultii namaatillee jireenyi namaatillee akkasuma jechuudha. Ilmuun immoo jidduu isaanii jira. Ilmaan ofii immoo haati abbaan yoo waliin guddisanidha. Wanti hunduu kan namatti tolu jechuudha. Kanaaf akka araaramanillee abdii guddaa qabna. Maaliif mamma cabbeen illee isa wajjiniin araaramuuf keessi ishii fedhii qaba jechuudha. Maaliif abbaa ilmoo isheeti. Takkarra lammaffaa immoo heerumtee hiikuu hin barbaaddu. Dubbiin jabaan nanuma aarte malee jechuudha. Ishiinis yeroodhaaf aara laalte garuu innis maaliif akka kana hunda keessa galee haadha isaatiiyyuu gaafii ta'ee isheenillee baay'ee aarte jechuudha. Dhugaa dubbachuuf egaa baay'ee tokko namatti tola. Waaqayyo walitti isaan araarsu tokko isaan haa taasisu seexana jidduu isaaniitii haa cabsu jechuun barbaada. Dhugaa dubbachuuf namni tokko bultii namaa keessa seenii gufuu namatti ta'a jechuudha. Egaa kana hundaa hojii seexanaati. Seexana jidduu namaa seenee jaalala namaa kan balleessu, bultii namaa kan bittinneessu namarra ta'ee seexana jechuudha.
bakka nageenya namaa kan diigu nama sanirra taa'ee nama halaala dhufe sanirra taa'ee seexana jechuudha beektani. Kanaaf waaqayyo kaa jidduu isaaniitii haa cabsu. Akka araaramanii immoo walitti deebi'anii gammachuu waliin jiraatan abdii qabna. Mamma cabbee kaa hin yaanne haati isaa dhuftee akkasittiin dhiifama nagaafatti jettee hin yaanne garuu haati ishii dhugaa waaqayyo baay'ee tokko ishee wajjin buutee baatee ishee wajjin cabdee jirti jechuudha. Kanaaf dhugaa dubbachuuf immoo haati ishii waan jette hin dhageessi jechuudha. Kanaaf akka araaraman kaa abdii qabna immoo hin araaramuu hin oolu waan ta'eef sinin jechuun barbaada. Hundi keessanuu kadhannaa godhaa fi video kiyammoo like share godhaa. Warri jaallattan immoo share naa godhaa dhugaa. Warri haaraa taatan immoo subscribe like godhaa. Yaada keessan comment irratti naa barreessaa. Hundi keessanuu galatoomaa isiniin jedhaa ulfaadhaa. Video biraatiin nagaa walitti deebinutti ilkaan tura.